danda'amaatii gaggabaabsineet gaaffilee kana barsiisota keenyaaf gaafachuu yaalne jechuudha. Waaqayyo gooftaan hunduma keenya gidduutti ergamee hunduma keenya nu agarsiisu. Gaaffiin kun kaa bu'uurumarraa uummata kiristaanaa keessaa kan ba'edha, kan maddeedha. Gaaffilee isin barsiisota garagaraatti, waldaa dilbataatti akkasuma karaa garagaraatiin isin dhiyeessaa turtan keessaa jalalamee kan dhiyaatedha jechuudha. Gaaffii tokkoffaa obboleessa keenya Daaqoon Faasiliitu gaafatama. Gaabbii galuun dirqama nama hundaatii yookiin namni hundi gaabbii galuu qabaayi? Erga gaabbii galeen booda hoo maal gochuu qabaa? Eshi galatoomii obboleessa keenya barsiisaa Firaa'ol ijoollee Waaqayyoo hundi keessan maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin lafa jirtanitti nagaa Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Egaa gaabbii jechuun maal jechuudha kan jedhu jalqaba laaluun baay'ee barbaachisaa ta'a. Achirraa kaanee deebii kana arganna waan ta'eef jechuudha. Namni hundumtuu gaabbii galuu qabaayi kan jedhu hiikoon gaabbii jedhu kun jalqaba isaa beekamuu waan qabuuf gaabbii jechuun namni tokko balleessaa raawwate, cubbuu raawwateef sammuu isaatiin, laphee isaatiin, yaada amantaatiin gaafa gaabbuu jechuudha. Kanaafuu wantiin hojjedhe sirrii miti, dogoggoreera, balleesseera, seera Waaqayyoo cabseera, abboommii Waaqayyoo diigeera, hojii hamaa ta'e fuula Waaqayyootti raawwadheera gaafa jedhu gaabbee jedhama. Gaabbiin kun nama hunda ilaallata kan jedhu jalqaba gaabbiin kan barbaachisu cubbamootaaf waan ta'eef namni cubbuu godhe, namni yakka godhe, namni balleessaa godhe yookiin immoo yakka hojjete gaafa yaada isaatti, sammuu isa sirriitti fedha Waaqayyoo, karoora Waaqayyoo, seera Waaqayyoo, abboommii Waaqayyoo isa sirriitti gaafa deebi'u gaabbeera jedhama waan ta'eef nama cubbamaatu gaabbii galaa jechuudha. Gaabbii galuun Waaqayyoo waliin araaramuu waan ta'eef cubbamaan gaabbuu qabaa jechuudha. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 6:19 gubbaarratti kana nuuf ibsa jechuudha. Inni kan biraan gaabbuu jechuun, gaabbii galuu jechuun gara Waaqayyootti deebi'u, Waaqayyoo wajjin araaramuu jechuudha. Milkiyaas boqonnaa 3:7 gubbaarratti maaltu barreeffamee jira? Gara kootti deebi'aa, anis gara keessanitti nan deebi'aa kan jedhu gaafa arginu namni cubbamaan tokko, namni balleesse tokko gara Waaqayyootti yeroo deebi'u Waaqayyoo waliin akka ta'u isa dandeessisa jechuudha. Inni kan biraan cubbuu keessa kan jiru gaabbuu galaa gaafa jedhamu hirriba cubbuu keessaa ka'uu jechuudha gaabbiin. Roomii boqonnaa 13:11 gubbaarratti yeroon hirriba keessaa kaatan ammadha gaafa jedhu, yeroon hirriba cubbuu keessaa baatan ammadha kan jedhu kan agarsiisudha jechuudha. Inni kan biraan gara jireenya hafuurawaattis deebi'uudha. Efesoon boqonnaa 5:14 gubbaarratti ragaan barreeffame kana nutti agarsiisa jechuudha. Kanaaf walumaa galatti cubbuu irraa deebi'anii gara Waaqayyootti deebi'anii hojii gaarii hojjechuudhaan jiraachuun baay'ee barbaachisaadha. Gaabbii yeroo galanis abbaa gaabbii bira deemanii waan hojjetan, waan dalagan hundumaa himatanii soomaadhaan, kadhannaadhaan, hojii gaariidhaan gara Waaqayyootti deebi'uun barbaachisaadha. Erga gaabbanii booda immoo cubbuu duraanitti deebi'uun hin barbaachisu. Kanaaf namni cubbamaan tokko gara Waaqayyootti yeroo deebi'u firii amantaadhaan argatu sana kadhannaadhaan, soomaadhaan, foon Waaqayyoo fi dhiiga Waaqayyoo nyaachuudhaan, dhuguudhaan, hojii gaarii hojjechuudhaan jiraachuun isarraa eegamaa jechuudha. Asuma irratti wanti dabalataa ka'u maalidha? Osoo gaabbuu baadhee maal ta'a? Gaabbiin osoo jiraachuu baate akkasumatti callisee osoo cubbuu koo wajjin jiraadhe kan jedhu immoo eebba Waaqayyoo dhabuu danda'a, mootummaa Waaqayyoo dhaaluu dhiisuu danda'a. Addunyaa kana keessatti immoo dheekkamsi Waaqayyoo jireenya isaa keessattis mul'achuu danda'a jechuudha. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera, gaabbii galaa kan jedhu namni gaabbii gale nama gara mootummaa Waaqayyootti imale, gara nama mootummaa Waaqayyootti galeedha waan ta'eef waa'ee gaabbii haala kanaatiin hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Galatoomaa. Essi gaaffiin itti aanu barsiisaa keenya Daaqoon Mulgeetaadhaaf dhiyaata. Akkas jedha. Namni tokko
abbaa gaabbii isaa jijjiirrachuu kan danda'u yoo maal ta'edha moo walumaa galayyuu jijjiirrachuu hin danda'u? Abbaa gaabbii jijjiirrachuun hin danda'amai yookaan immoo hin danda'amu kan jedhu keessatti maaliifdha kan jijjiirramu abbaan gaabbii maaliif ta'edha kan jedhus kaasneet eeyyeen jijjiirrachuun hin danda'ama garuu akkamitti kan jedhu immoo deebi'uu qaba. Abbaa gaabbii jechuun abbaa lubbuu kan cubbuu ofiitti himatan kan badii irratti hiikkatan kan gara waaqayyootti nama dhiyeessu kennaa waaqayyo Kiristoos qulqulluu Phexrosiif kenne yoo na jaallatte hoolota koo kana naa bobbaasii ilmaanyaan koo kana bobbaasii xabbootawwan koo kana immoo naa eegii jedheera wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 15 irraa kaanee yeroo dubbisnu Yohaannis gubbaarratti. Kanaaf akkamitti jijjiirramaree kan waaqayyootti kenne yoo jedhame tokko itti gaafatamummaa itti kenname sana yoo ba'uu baate jechuudha. Deemeeyyuu hoolota isaa barbaadee waa'ee hoolota isaatiif cinqamee isaan sana kunuunsee gara waaqayyootti dhiyeessee kan waaqayyooti fooniif dhiiga waaqayyoof dhiyeessu dirqama kana tole jedhee fudhatee lubummaa kana yeroo fudhatu aangoo kana wajjin fudhate. Kan koos dabaladheen kan ijoollee gaabbii koos dabaladheen cubbuu kana baadheen si fuuldura dhaabbadhaa jedheetu waadaa gala gaafa lubummaa fudhatu. Kanaaf dirqama qabu kana yoo ba'uu baate sababa ofii isaatiin sababa bu'aan qabneen yoo kan dhiyeessu ta'e irra deddeebi'amee abbaan gaabbii kuni abbaa gara keetti na dhiyeessi gara waaqayyootti na deebisi gaabbii akkan galu fooniif dhiiga waaqayyoo akkan fudhadhu sagalee waaqayyoo akkan dhaggeeffadhu na taasisi jenneeni abbaan gaabbii keenya lakkii jedhee kan didu yoo ta'e sababa kan baay'isu yoo ta'e waaqayyootti nu dhiyeessuu didataana maal jennaani abbaa na geggeessa ani gara waaqayyootti dhiyaachuun barbaada kanaaf kadhannaa naa godhaati gara abbaa gaabbii gara waaqayyootti na dhiyeessu gara abbaa biraatti deemuu barbaada jedhaniit dhiifamaan kadhannaa gaafatanii gara abbaa gaabbiitti jijjiirratu. Lammaffaa abbaan gaabbii keenya umriidhaan deemanii jechuun soorama ba'u miti abbootii yeroo ga'an dubbachuu yeroo dadhaban gurri isaanii sirriitti dhaga'uu dadhabe jechuun sababa dullumaatiin jechuudha tajaajilanii dadhabbii sanarraa maal godhu ijoollee abbaa gaabbii isaanii ijoollee abbaa gaabbii kan biraatiif laatu. Inni sadaffaanii bakka abbaan gaabbii keessanii fi isin yeroo hundumaa wajjin jiraachuu qabdan waan ta'eef wajjin jiraachuu qabna waan ta'eef qaamaan dubbatanii ijatti wal argatanii waan dubbataniif abbaan yoo fagaate bakka biraatti wal argachuu yoo baanne qaamaan walirraa yoo fagaanne yookaan nuti yoo deemne bakka tokko abbaan keenya yookaan nuti yoo gadhiisne sababa kanaan abbaan keenya kadhannaa nu taasisanii abbaa gaabbii biraa qaban. Inni dhumaa abbaan gaabbii keenya akkuma isiniin jedhe wantoota nuti jibbinu cubbuu nuti jibbinu keessa deddeebi'anii yoo jiraatan foon uffatanii rukufuu danda'u seexanni qoruu danda'a. Sababa kanaatiin deddeebisanii kan keenya gadi yoo ta'an rakkoodha jechuudha. Maaliif nuti gaabbii galuudha bira dhaqnee isaan iyyuu kana keessa gadi yoo ta'an yoo abbootiidhaan gorfamanii koree yaa'ii taa'ee gorsee amala kiristaanummaa keessatti abbummaa keessatti argamuu yoo baatan abbaa na geggeessaa. Kanaatiin abbaa gaabbii gara waaqayyootti na dhiyeessee nama gaarii akkan ta'uun barbaada jedhamee abbaa gaabbiidhaan kadhannaan godhamee abbaa gaabbii biraa geeddarachuun hin danda'ama. Kuni garuu eeyyama lakkii akka barbaadde ta'e hin geeddarattu anuma wajjin akkuma nani taate taata'u jedhame garuu abbootiin jiru waan ta'eef koreetti himameet abbootii sanaan immoo abbaan gaabbii biraa akka qabamu koree sanaan mari'atamee abbaa gaabbii keenya wajjin dubbatameet sana booda yaadni murtii kanaatiin murtaa'a. Kanuma sirna gaabbii keessatti Qaalawaadis boqonnaa 63 irra jira dubbisuu hin dandeessu galatooma. Gaaffiin itti aanu barsiisaa Mulgeetaan baay'ee isaa deebisanii jiru kanumarraa kanaaf wanta qabxiiwwan lamaan sadan tokko yoo waan ta'eef jiraate barsiisaan keenya Daaqoon Faasilitti nu dabalu akkasii gaaffichi abbaan gaabbii tokko ijoollee isaa mootummaa waaqayyoo dhaalchisuudhaaf maal gochuu qaba? Egaa aangoon kun aangoo waaqayyooti. Wangeela Maatiyus boqonnaa 16 lakkoofsa 19 gubbaarratti karaa qulqulluu Phexrosiin Phexros hoolota waaqayyoo kan jedhaman kiristaanota akka eeganiif aangoo ijoollee waaqayyootiif aangoo lubummaa kan kennamedha jechuudha. Kanaaf aangoon isaanii
aangoo lafa gubbaarraa qofa otoo hin taane aangoo samii gubbaa waan ta'eef dhaqaa isiin hoolota koo hundumaa bobbaasaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma dubbate hoolota kan eegan kan tiksanidha jechuudha. Isaan tikseedha, nuti hoolotadha. Kanaaf amala hoolotaa sana wajjin wal qabate abboonni keenya maal akka hojjetan kitaabni qulqulluun nutti himaa jechuudha. Inni tokkoffaan gaheen abboota keenya akka mootummaa Waaqayyoo dhaallu maal gochuudha yoo jenne gara marga lalisaatti nu bobbaasuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Barnoota kiristaanummaa, barnoota amantaa, barnoota jireenyaa barsiisuun marga lalisaa kan jedhame icciti mana Waaqayyootti nu bobbaasu jechuudha. Kanas foon Waaqayyoo, dhiiga Waaqayyoo akka nyaannuuf, sirnoota mana Waaqayyoo keessatti gaggeeffaman akka hirmaannuuf, kunis gaa'ila eebbifamaa takliilis ta'uu danda'a. Iccitiiwwan kanneen kan biroo mana Waaqayyoo keessatti gaggeeffaman jechuudha. Inni lammataan amantaadhaan kan dadhabe yookiin immoo hojii gaarii hojjechuudhaaf, mana Waaqayyootti deddeebi'uudhaaf, Waaqayyoo wajjin jiraachuudhaaf warra dadhaban, yaada addunyaa kanaatiin warra fudhataman yeroo dadhaban isaan jabeessuun abboota keenyarraa ni eegama jechuudha. Inni sadaffaan immoo isa dhibame yaaluun barbaachisaadha. Dhibeen kun dhibee akkamiiti yoo jenne dhibee lubbuu. Dhibeen lubbuu kun cubbuudha jechuudha. As keessatti dhibee lubbuu kana kan fidu shakkii ta'uu danda'a. Yaada addunyaa, ogummaa addunyaa kanaa, falaasama addunyaa kanaa ta'uu danda'a. Barnoota shakkii ta'uu danda'a. Lapheen namootaa shakkuu danda'a. Kanaaf yeroo kana lubbuun ni dhibamti waan ta'eef dhibee kana keessaa baasuun isaanirraa ni eegama jechuudha. Inni kan biraan isa cabe suuphuudha. Isa cabe suuphuudha jechuun maal jechuudha? Yeroo addunyaa kana keessa namoonni jiraatan rakkoon baay'een isaanirra qaqqabuu danda'a. Rakkoon maatii isaan keessatti mudachuu danda'a. Sammuun isaanii dhiphachuu danda'a. Sababoota adda addaatiin qaamni isaaniis miidhamuu danda'a. Kanaaf yeroo akkanaa abboonni luboonni mana kiristaanotaa ijoollee gaabbii isaanii bira deemanii jabaadhu jedhanii kan yaadaan cabe, kan dhibee fooniitiin cabe jajjabeessuun isaanirraa ni eegama jechuudha. Inni kan biraan isa walii gadi deemus immoo barbaachuun isaanirraa eegama. Maal jechuudha? Mana kiristaanaa dhiisee, mana Waaqayyoo dhiisee, hojii gaarii dhiisee, ijoollummaa isaa dhiisee yaada addunyaa kanaatiin qofa kan fiigu barbaachuun isaanirraa eegama. Inni kan biroon sirii immoo kan bade jiraachuu danda'a. Amantaasaa ganees ta'uu danda'a. Maaramii ganee, fannoo ganee, sirna qulqulleessaas mana Waaqayyoo hundumaa ganee dhiisee qe'ee kana keessaas kan deeme jiraachuu danda'a. Isas deemeera jedhanii dhiisuu qabani. Isa badees isa amantaarraa deemees deebisuun abboota lubootarraa ni barbaachisa jechuudha. Kanaaf walumaa galatti abboonni luboonni keenya amantaa keenyaan akka jabaannu, akka cimnu, foon Waaqayyoo fi dhiiga Waaqayyoo akka fudhannu eegumsa guddaa nuuf taasisuu qabu jechuudha. Egaa namni tokko kiristaana gaafa jedhamu hoolonni dirqama mataa isaanii qabu. Tikseenis yookiin abbootiin lubootaa dirqama mataa isaanii qabu. Wal cinaa qabanii barsiisonni keenya sirriitti nu ibsanii jiru. Irra deebiidhaan sagalee jireenya isaanii faana geessisu. Gaaffiin itti aanu barsiisaa Mulgeetaadhaaf dhiyaata. Akkas jedha gaaffichi. Namni tokko fayyuuf maal raawwachuu qaba jedha. Egaa beektuu barsiisni mana amantaa keenya daandiin fayyinaa hin barsiisni manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo. Shakkitoonni immoo gara biraatiin barsiisu. Fayyuu jechuun maal jechuudha? Akkasuma immoo fayyinillee meeqa? Guddaa galatoomaa barsiisaa keenya. Kitaaba qulqulluu gubbaa irrattis gaaffiin kun ka'eera. Wangeela Maatiyos boqonnaa 19 lakkoofsa 16 natti fakkaata jira. Wangeela gubbaa irratti gara Kiristoositti dhiyaatee yaa barsiisaa fayyuuf maaltu na barbaachisaa jedheeti gaafate abbaan qabeenyaa tokko. Kanaaf waan gaarii maaf na gaafatta beekamaadha ittiin jennaan maalan hojjedhaa ittiin jedhe. Abboommiiwwan kurnan sana eegi. Inni jalqabatti amanuurraa jalqaba mitiiree jira. Amanuun immoo amantaan tokko, cuuphaan tokko, Waaqayyo meeqa jedhame? Waaqayyos tokko, amantaan takkittiidha. Isheen qulqulleettiin, isheen duuka bu'eettiin, isheen hundumeetti taate Ortodoksii Tawaahidoon amantaan tokkodha. Ishee kanatti amanuun dirqamadha fayyuudhaaf. Amanneerra kan jedhamu
maqaa ilmaa hafuura qulqulluutiin yoo cuuphamne duwwaadha. Kanaan ala amaneera yookaan immoo fayyeera jedhamuun hin danda'amu. Manni amantaa immoo tokkittiidha. Al tokko qulqullootaaf kan kennamte mana amantaa kanaaf akka wareegamamtan jedhee qulqulluun Yihuudaan akka barreesse ergaasaa boqonnaa 1 gubbaa irratti fayyuudhaaf amanuun immoo maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin cuuphamanii sirna kana keessa jiraatanii abbaa gaabbii qabatanii abbaa gaabbiitiin hoogganamanii yeroo hundumaa gaabbii gala yeroo hundumaa fooniif dhiiga waaqayyo fudhachaa abboommiiwwan kaa'ame sana ana malee waaqa biraan waaqessin isa jedhame sana qabeenya waaqessuu beekumsa waaqessuu aangoo waaqessuu keessaa ba'anii abbaa ilmaa hafuura qulqulluu waaqa tokko sillaasee waaqessuudhaan jiraachuudha. Isa kana immoo gaabbiidhaan namni maaliif kan dhaabbate kan itti fakkaatu akka hin kufne maalaa godhu ofaa eeggatu jedhamiti. Kanaaf namni dhaabbate itti fakkaatu gaabbii galee yeroo hundumaa maal ta'a wal'aan namaa ogeessa bira dhaqeet hakiimii bira dhaqa. Hakiimii jechuun lubaadha. Manni yaalaa mana kiristaanaa tokkittii kana qorichi ittiin fayyan immoo fooniif dhiiga waaqayyoodha. Kanaaf cuuphamanii abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin namni hin cuuphamne hin fayyu. Kan abbaa ilmaa hafuura qulqulluu hin beekne amma itti murteeffame jedha kitaaba gubbaarratti ergaasaa qulqulluun Yohaannis jechuudha. Kanaaf sirna mana kiristaanaatiin amannee cuuphamnee kan waaqayyoo taanee gaabbii gallee abbootii lubootaa dhageenye firiiwwan hafuuraa kan jedhame Galaatiyaa boqonnaa 5:22 kaasnee yeroo dubbisnu tokkoon kaa'amee jira. Inni suni maali jennee kitaaba keenya yeroo bannee dubbisnu waaqayyoon dhaggeeffanna waan ta'eef kanaatiin deddeebinee cimnee akka dhaabbannu waaqayyo nu haa gargaaru. Gaaffiin itti aanu gaaffii baay'ee barbaachisaa ta'edha. Hundumtu keessanuu isa kana sirriitti qalbiidhaan dhaggeeffachuu qabdu. Kan gara biraan dhaggeeffatanii osoo hin taane xiyyeeffannoon dhaggeeffadhaa isa kana. Akkas jedha. Kiristiyaanni tokko qorrobuu kan danda'u umurii meeqatti jedha. Yeroo baay'ee ishiin qorrobdeetti inni qorrobeera jedha. Qorrobuudhumti kuni gaabbii galaniituma foonii fi dhiiga waaqayyoo fudhachuudha moo namoonni yeroo baay'ee hubannoodhaan alatti inni qorrobeera ishiin qorrobdeetti jedhanii ni haasa'u jechuudha. Maal jechuudha? Umuriidhaan jireenyi mootummaa waaqayyoo kan daangeffamee miti. Guyyaa 48 erga sirna cuuphaa raawwannee meerooniin chaappeeffamnee foonii fi dhiiga waaqayyoo fudhanne irraa jalqabne haga umurii keenya ishee guyyaa dhumaatti foon waaqayyoo fi dhiiga waaqayyoo fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Seeradhaas jechuudha. Ajaja waaqayyoon. Maaliif foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa qaba waan jedhameef umuriidhaan kan daanga'u miti. Jireenyi kiristaanummaa hidhaansaa inni dhumaa foonii fi dhiiga waaqayyooti. Foonsaa malee dhiiga isaa malee jireenya bara baraa argachuun mootummaa waaqayyoo dhaaluun hin danda'amu. Hin danda'ama jedhameellee yoo lallabame sobadha jechuudha. Kanaaf maaliidhaa foonii fi dhiigni waaqayyoo kan jedhu laaluun barbaachisaa natti fakkaata. Tokkoffaa dhiifamni cubbuun karaa foonii fi dhiiga isaati. Gaabbichi kan hidhamu foonii fi dhiiga waaqayyootiin malee dubbidhuma abboota keenyatti manni qofaan miti. Hidhaan isaa foonii fi dhiiga waaqayyooti. Namarraa haquu kan danda'u, cubbuu namootarraa balleessuu kan danda'u foonii fi dhiiga waaqayyoo waan ta'eef namni cubbamaan tokko dirqama dhiifama cubbuu argachuudhaaf foonii fi dhiiga waaqayyoo fudhachuu qaba. Inni lammataan jaalala waaqayyoo maaliin beekna? Yoo ofii keenya cubburraa gargar baasnee isaaf amanamnee hin jiraannu yoo ta'e jaalalli waaqayyoo jireenya keenya keessatti mul'achuu dhiisuu danda'a jechuudha. Jaalala kanaan ibsina waan ta'eef. Inni kan biroon gaa'ila keessatti firii gaarii horachuun kan danda'amu. Dhaloota gaarii argachuun kan danda'amu. Dhaloota waaqayyoo sodaatu, dhaloota abboommii waaqayyootiin jiraatu argachuun kan danda'amu nama foonii fi dhiiga waaqayyoo fudhatee jiraatudha jechuudha. Deebii keenyaaf waaqayyoo irraa kadhaa keenyaaf gaaffii keenyaaf deebii kan argannu foonii fi dhiiga waaqayyoo fudhachuudhaan isatti dhiyaachuudhaan inni nu keessatti akka argamu gochuudhaan akka ta'e abboonni keenya nu barsiisu jechuudha. Inni kan dhumaan jireenyi bara baraa kan argamu foonii fi dhiiga isaatiin qofadha jechuudha. Kanaaf sababoota kanaatiin foonii fi dhiiga waaqayyoo umurii malee daanga'uu malee itti dhiyaannee fudhannee jireenya bara baraa akka sagalee waaqayyoo dubbatutti argachuun baay'ee barbaachisaadha. Gaaffiin isatti aanee jiru saa'uu ni'uusa kiristiyaana.
jechuun maal jechuudha kan jedhu barsiisaan keenya Daaqon Mulgeetaan gabaabsanii nu deebisu. Saawunu usa Kiristaan kan jedhu diyaaqoniin qiddaasee gubbaarratti maaliif kiristaanonni xixiqqoon ba'aa jechuun maal jechuudha kan jedhu gaafii ka'eefi bara Kiristoos biyya lafaarratti deddeebi'ee dhufetti amantaan dhaabbattee waan hin jirreef sirna ooritii irraa gara sirna wangeelaatti Kiristoosiin beeku abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin cuuphamanii jiraachuun Kiristoosiin waan jalqabameef duuka buutonni akkasitti waan jalqabaniif Kiristoosiin kiristaana jedhamanii Kiristoosiin abbaa ilmaa hafuura qulqulluutiin cuuphuun yeroo dhufu namoota gurguddaa jaarsolii waggaa 80 waggaa 50 waggaa 40 dargaggoota waggaa 20 15 turaniiru. Isaan kun baratanii gara Waaqayyootti deebi'uu qaban. Kanaaf deemaa barsiisaa kan jedhame amantaan kun dhaabbachuudhaaf Kiristoosiin hundeeffamuudhaaf maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluudhaan cuuphamuudhaaf barachuu qaban waa'ee Kiristoos dandeettii hubachuu dandeettii dhaggeeffachuu qabu waan ta'eef. Kanaaf warroota deebi'anii dhufan warra akka Phexros warra akka Yaaqoob bartoonni 12 kun sirna kanaanii namoota isaanitti aananii dhufan hayyoonni duuka bu'ootatti aananii dhufan yeroo barsiisan sirni qiddaasee yeroo raawwatu namoonni kun barumsa kanaan cimanii iccitiiwwan utubaa shananii kana baranii gara cuuphaa kanaatti namoota gurguddaadha waan ta'eef dhiyaachuu qaban. Garuu sirna qiddaasee keessatti qiddaaseen kutaa 3 gurguddaa qabu. Kanaaf qiddaasee seensa qiddaasee kan jedhamu jira, firee qiddaasee kan jedhamu jira, kutaa immoo barumsaa kan jedhamu jira. Firee qiddaasee keessatti yeroo fooniif dhiigni Waaqayyoo sirna sana keessatti abbootiin achi ga'anii hamma sanaatti warroonni iccitii kana barachaa dhufaa jiran sirna fooniif dhiiga Waaqayyootirraa hirmaachuu waan hin geenyeef barumsa isaanii waan hin xumurreef jabaatanii hiddan godhanne waan ta'eef kiristaanonni barumsarra jirtan xixiqqaan kun ammaaf ba'aa cimtanii fooniif dhiiga Waaqayyoo kana akka fudhattaniif barumsa barattan kana hin xumurre yeroo xumurtan dhuftanii jedhamee sirni kun taa'e. Hammanni beekutti dhufee garuu maal godhama hin jajjabeeffama abdii godhamaaf seensa qiddaasee sana dhaggeeffata kutaa barumsa sana dhaggeeffata firee qiddaasee irra gaafa ga'e garuu amma kana dhaggeeffachuudhaaf humni kee hin geenye maaliif itti gufatta waan ta'eef. Kanaaf hamma geessanitti maal godha ba'aatii dhaggeeffadhaa achiitii ba'aatii hamma sanatti baradhaa cimaa kan jedhu sana Saawun usa Kiristaan jedhanii diyaaqoniin kana lallabee abbootiinis firee qiddaasee warroota ga'aniif kennaa warroota barumsaan jiraniif immoo jajjabeessaa gara sanatti geessisuun warra namanni amansiisu warra laafan jabeessu warra ciman immoo maal gochuun itti fufsiisuudha miti sirni mana kiristaanaa kanaan akka deemamuufi Saawun usa Kiristaan jedhama. Sagalee jireenyaa isaanii faana geessisu. Sagantaa gaaffiif deebii har'aaf qabnu asumarratti xumurra. መጣለው ያልከን ተናፋቂው ጌታ ናልን ተመልሰን ናልን ማራናታ